Baga geessadhii guyyaa ayyaana waggaate bashannanaatti bashaada harree ayyaana waggaadha. Baga ayyaana Qillee kan bara 2016tiin isin ga'e. Ani Dooktar Taaddasee Seedaan jedhama. Egaa isaan immoo maatii kooti, ijoollee kooti. Egaa ayyaana Qillee maatiidhuma koo wajjinan dabarsaa ture. Maqaa koo Roobsi Taaddasa jedhama. UKGB baradha. Xaafiin daaksifannaa, ofiif tolchannaa, bixxillee jedhama. Qubee Afaan Oromoo. Fardaanis hin taphannaa, farda yaabbannee gulufna. A A jenne jalqabne B baradha qubee koo C ciraaree fargan. Halkan gubaa bishaan firfirti bishaan hin jiru. Dooktora ta'uun nama gargaaruudha, nama fayyisuudha. Marga irratti taphachaa turre. Waanuma argameen hojjedha gaa. Waan argamu. Nama seenaa hedduu keessa darbee iddoo kana ga'edha. Hiriyaa koo Zikraa sin jaaladha. Yaa lammii koo baga geesse. Yaa lammii koo baga geessadhii guyyaa ayyaana waggaate bashannanaatti bashaada harree ayyaana waggaadha.